nagaan dhuftan obbolaan akhiraa ustaazaaf barataan warri biyya alaa keessummaa gurguddoodhaan nu bira jira yoo keessummaan dhufte mana keesi bira ittiin haasawini teessisi hadaraa kan fagoo dhufe faa isaan keessa jira. Ilmi namaa tokko miti garagara kan fagorraa dhufe beelahuudhaan malaa walaloo eebbisaatti jechuudhaan dura harka tolukadhaawan nyaatanii jira. Harka kee dhiqachuuf hin kee'in bootarraa bakki isin jirtaniitu murteessaa bishira. Barattoonni markaza kanaa kabajaaf jaalalaan boorossi dhufanii harka dhiqan sirra. Kooster jeeyin affee obsaanee gibira. Mee nyaata naaf himi waan isinit tola marqaa faan namni hin qabbaneessaa garaa. Haniidaa fi tibsii nyaata warra tujjaaraa. Piizaa fi bargarii nyaata warra magaalaa. Caccabsaaf micciirraa ammaasis foon gaalaa. Isaan hundarraa'uu foon korbeessaa dila. Wanni foon korbeessaa irra taheef dila. Namni as jiru kun hundisaa dardara. Irra guddaan isaanii kakkacale dubra. Saniifuu korbeessaatu isaanii mala. Markazni keenya kun baay'eedhatu tujjaara. Markazni isin jirtan kun haalaan tujjaara. Nyaanni isaan godhan hedduu takka dila. Suuta nyaanna namuu waliin saamnu warra. Nyaanni nurraa hafee gaha warra ollaa. Hattaa kabiraatu miika fuunee galla. أنا كنا الله أكبر. الله أكبر. Congratulation jechuunin jalqabaataniin fidee dhufe walaloo ajaba. Barattoonni keenya kan shamaraaf gurbaa arra eebbifame namni haalan jabaa. Gariin eebbi dhihaannaan markaz biraa gabbaa. Warra akkasiitu angaraa na guba. Sheena waalikkitti warra mataa labbaa. Taateeti. Har'a naa sheena الله أكبر أكنا كنا. الله أكبر. warri eebbi dhihaannaan markazaa bahanii ni sheene jechuun jala kana ta'uun qubeef nyaatanii jeebeeta. Sanii maalin jeen sheenoytee quba keef nyaachuudhaa miti. Yoo dandeesse sheenoytee quba keef nyaachuudhaa miti. Nun galchi yoo feete ifirraa kutiin jeembo. الله أكبر. وانجبت بسم الله. Nama jabaa maqaa dhahuu hin wallaallee. Nama jabaa maqaa dhahuu hin wallaallee. Abbaa markaza kanaatu hedduu natti tole. Ustaaz Salaaxaddiin abbaa fadhe caaltaa. Halkanii fi guyyaa diin rabbii barsiiftaa. Barattoota hedduudha arra eebbiftaa. Waan biraatii miti tanumaaf naa taata. Hedduun si jaalladha ustaaza bareeda. Amaluma kan keetiin nu boojita. Gara laafummaadhaani onnee nu seenta. Yaa ustaaz Salaaxaddiin ganaadha tujjaarta. Insha Allah fooqii Ameerikaadha jaarta. Makiinaan bobbaateen makiinaadhaan galta. Ganaadha gabbattee akka kiyyaa kana boorkeedhallee baaftaa jeessa. Anaa miti beektaa nama biraatii. Amiira tokkoffaanii wal si barsiisaa. Ummu Imraan teenya amala qabeessa. Gahee hojii siidhaa mee wal dhageessisa. Kantiibaadha yookaan hoggantuu markazaa. Ummu Imraan Pirezidaantiidha jaanii gaggeessa. Akkuma hariifatti wal barsiisaa. Amiira lammaffaa Barsamiiraa Bissii. Akka cabbiidhaatti baqi adawwiinsi jaanisa. Samiiraan teenyatun jabduudha jaanii. Markaza guddisu kanisii hawwiini. Rakkoo madaamiidhaa obsitee isini. Qur'aana khattamtee kongiraa ja'uuni. Samiiraan tuni naaf taate haalaani. Uktii tiyya qaalii isiidhaan ja'uuni. Yaata diin bareeche akkuma bishaanii. Jabaadhu ganaallee duuba laalinii. Doktor Haafizaa Jaamtu sadaffaan Amiira.
دكتور حافظة جامتي صدفان أميرا بوتي ديمتي يرو هند جولي درا ديم برد جتين خنديرا فدبرا نموت أفرت قرآن تمرا رحيمة فكاملة مدينة فسميرا هندمان كيسانو كونغرا درام برد walaloon tiyyaarraa fasirra raawwattii dhiifamanaaf godhaa dogoggora kootii nu ilmaan keessanii sinirraa dhalannee nu guddisaa janna osoo nun tuffanne ammuma na baraa ka duraan nan beeyne walaleessaa Mus'ab jechuu hin dhageenye ammuma na baraa ka duraan nan beeyne walaleessaa Mus'ab jechuu hin dhageenye nus dacwaadha jirraa beekaa usneen teenye jenna. Allahu Akbar. Walaloon tiyyaarraa fasirra raawwattii dhiifamanaaf godhaa dogoggora kootii walaloo barbaannaa yeroo gabaabdutti gachuu qaasiida fi nagaafadhu aadii likkittiin shaa godhaadhii siyanarratti baruu yoo barbaadde walaleessaa qashtii mucaarra magaalaa kan hin qabne isti dheeraadha dhaabbinni waa xiqqoo kiilotti musaabiin ja'ama.